Sanyiidha nama guddaa si dhagaa. Dhadhagnatu shaayii kababi bunna shaayii kababii si dhaggeeffata. Eessaa namni si dhaggeeffata si jammar. Si dhaggeeffa namni firii qabu eessaa si jala jira. Nama akka keetii si dhaggeeffata, kanuma akka keetii viidiyoo waraabee post godha. An ganaa dalagaa si ta'a, wallaahi ገና በየቀኑ እኔን ነው የምትሰርቢው። እኔ እርግጠኛ ነኝ። Because ያፈቀረ ሰው እንደዚህ ነው። በየቀኑ yoo isiin boru live banattee nan arrabsiin ani maakii miti. Wallaahi na amanaa Oromoo. Arras na arrabsu turte, dheengaddas na arrabsu turte. Guyyaa shaniin kan anarra jirti. Yoo borus isiin lipstick isii shiboo keessaa mul'atu san karra goggogee san dibattee dhuftee, fooxaa isii gaafa humaaneerii waan jijjiirattuun dhabde fooxaa uffattee dhufti waan ta'eef, fooxaa isii sana hidhattee, manatsirii sana isii tiraakomaa san godhattee yoo dhuftee maakii ibsaan jedhan ani maakii miti. Wallaahi የቤት ስራ ሰጥሻለሁ። ገና ገና laa sammuu kee keessa kaansarii ta'ee jiraadhaan onnee kee keessa ana baasu sammuu kee keessa jiraadha. ገና ቤትሽ ሁላ ማኪ ማኪ ነው የሚለው፣ መንገድሽ ሁላ፣ ህይወትሽ ሁላ። ኢንሻአላህ jaarsa kee jala ciistee maakii maakiyyee jetta, ገና ጠብቂ። Okay, ገና ቁጭ ብለሽ ስለ ማኪ ነው የምታወሪው። አንቀ አንቀ namni kumni takka si ilaalu amma kaleessa ara namni 280 sii seenee jira. Gogguu dura nama 50 ture. Boorummoo nama 1000 siis ilaala jechuudha. Akkasi tuffadhee silaa bar narraa naasootu በጣም እኮ ነው የናኩሽ። ወላሂ በጣም አንቺ kophee kiyyaa sirra jira bar. ቆሞ እንጨት ቆሞ viidiyoo keetillee si ilaalu hin jiru. Dhugaadha, wal beeyna ture. Guyyaa lama sii bilbile, sanuu namaatutu maallaqan isii erguu barbaada jeetiin sanirra si dubbise jechuudha. 300 hin gurguradhe. Dahaaba. Ecc. ቆይ የሚመጥንሽን ነገር ነው የማደርግልሽ። Haay, dulloonni bar dulloota ifirraa dhadhabne bar dulloota ifirraa dhadhabnee jira miidiyaa kanarratti. Wallaahi dooraa 300 gurguradhee ትላለች እንዴ? Maal waan taateef ana dooraa 300 gurguratte meeshaa na seete? Camlaaqqaa camlaaqqaa waa gurguruu barte, akkuma ofii nama seetii jette akkoon tiyya takka. Baalageen baalageen akkuma ofii nama seete harkitanii waan ofii gurgurattee itti jiraattu saniin ana goote bar. Namni kabajaa hin qabne, nama kabajaa hin qabneetutu waa'ee namarraa haasa'u baay'izawwee. Sin tuqee malee nan xuqne jechuudha. Gabbaasi mee marrajaan ati nin qabeette san gabbaasi mee. Mee rabbii sodaadhuuti gabbaasi attu waashii ushataam. Namni gizee maqaa si balleessu deemu waanuma hin jirre sirra kaa'a. Qaalicha aan fidee wal barsiiseeni maallaqa isiidhaafis ergee anaafis erge, mucaan sabboonummaa keenyaan nu erge maallaqa. Mucaan ni jira baraan fiduu hin danda'a miidiyaa kanarratti, garuu ajandaa guddisee qaallittii caccabxee namni tokko hin laalle ol kaasuu hin barbaanne malee. Akka እንደ ምሁር ያደርግሻል ደግሞ እንደ ምሁር akka nama baratee faaraa. Namni faaraan si caalee ni jira, baay'izawwee faaraa namaan jetti. Faaraan si caalee ni jira kan waa'ee jaarsaaf jaartee asoo asirra taa'ee kadhadhee dhiisee maaltu si galche ati? Yoo beeyte kadhadhu, yoo hin dandeenye mana madaam danda'u sitti shanti beetii dhiqi jiraadhu dhumatte. Ani immoo nin kadhadha. አይመለከትሽም፣ አይመለከትሽም። Duraan bariin daleeyti ture, duraan wajjii mana nyaata haadha koo duraan duraan dalagu ture, amma dhiisee jira. That's it. Yoo beekamuu barbaade natti hime, anuu olis si kaasa. Nuti nama meeqaa, nama meeqa famous sinii goonee jirra, nama meeqa jechuu ka biyyi beeku, ka rabbii beeku jechuu. Osoo iyyituu dhaggeeffadhu, osoo iyyituu shiboon ilkee teetii si dirtee sindiriin, osoo afaan bantu shiboon ilkee teetii. Dullattiin gizee dhiiga fixatte akkuma iyyitii jette qaallittiin takka. Namni gizee dhala dhaabeef gizee dhiiga dhaabee huma iyya jechuudha. Huma iyya hob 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 jaa miidiyaa kanarra bee. Saa dhaluu qabutti as gabbee iyya namarratti. Saa dhalee guddisuu qabutti jechuudha. Nuti bar nuti wallaahi dhaggeeffadhaa Oromoo, ani gis takka takka kabajaadhaaf callisa nama jalaa. Sinigalii nama jalaa kabajaadhaaf callisa jechuu, kabajaa isin warra family tiyya, kabajaa ummaa haadhaaf abbaa kiyyaaf qabuu fi ummata kiyyaaf qabuuf jaarsa kiyyaaf qabuuf callisa malee dhalaa takka takka mukatti cabsa jechuu ana asirra gabbee jechuu warra balkaabaa. Wallaahi hin qaanfattu baalageen, gizee kijibtu hin qaanfattu barsanuu baalageen. Wallaahi jaartii Suudaanii ofirraa dhadhabne jechuu ifii dullacha Gabra Sillaasee ti heerumanii እኛ ወጣት ስናገባ ይጮዋሉ። Obboleettii koo, dura dura Suudaanii hankeessan Suudaanii waggaa meeqa si qallabee, si qallabee, si qallabee, siis qallabee, atis qallab wal qaqallabdan san gabrummaa isaa jalaa bahi. Dura asii baatee iyyuu sabboonummaa kee iyyuu dhiisiti. Si galee hay Suudaanticha kan kee dullacha akaakuu kiyya fakkaatu san hajjeestee awwaalte san Suudaanticha keessan rabbi raamataa godhuuf. Shan heerumte, shan hiite, rabbi sodaadhuti. አምስት አግብተሽ አምስት ፈታሽ፣ መጨረሻሽ ቡና ቤት ሆነ። Jaartii Suudaanii dhiise ofirraa naan hin jeen abbaa as jalaa warra dhiiseettan. Hayi, 300 ሽጉጤ ኦሮሞ 300 gurguree ብላ ታወራለች እንዴ? Ana shugguxii Oromoo duraa 300 moo shuboo shuboo akka keetii seexaan. Wallaahi dhaggeeffadha, an jireenya kiyyatti abbaa fedhin obsa, garuu namni wal beeyna jaanii maqaan taane yoo namarra ka'an nama aarsa. Isini galee tol wallaahi amma isin dooraa 300n isin haasoytu kun mee haa baastu isin warqii harmee aboo aboo. Namni kun maa kijibu? Qaalichi bar sabboonummaa keenyaan warqii guyyuma lama wal dubbisne mee haa baastu isin. Sagaleenis ni jirti. Waa waggaa 5 duraati guys. Wanni ani isinii jiru ቢያንስ waggaa 3 dura jechuudha. Waggaa 3 dura amma ergan heerume booda maaltu isii ijjisiisa? Waa waggaa 3 namni iccitii namni yoo waliin haasee yoo namni akkana boqboq jechuu qabaa kabbee. Waggaa 3 dura dhugaa barbaaddanimi, waggaa 3 dura anaa bilbileef jechuudha. Mucaan ijoollee Harargeeti, ijoollee teenya jechuudha. Mucaan ni jira ammallee. Naa bilbileetii, nama guddaadha. Sabboontu Oromoo wanta maallaqa isin ergu si erguu barbaada. Na wanta akkaan godhadhu, waan ati godhu jirtu natti tolee ምናምን jee, okay jete. Mana madaamiin dalagaa Maallaqa anaafis doraa 100 ergee, maammee silxeefis doraala 100 erge. Na dhaggeeffadha. Maammee silxeefis doraa 100 erge jechuudha. Maammee silxee Maammad amma wanti deeme jechuudha. Kaanadaa deeme saniif. San booda beerii tana dullatti wanna barsiisinaan jeetiin san booda feesbuuka isii dhaqee barreesseetiin iimoodhaan bilbilee nama akkanaa maallaqa si erguu barbaada jeen haayyeettee ergeef. Qaallichi ergeef jechuudha. Gabbaasuun hin danda'a. Wishata. Aboo an kijiban beeku, wallaahi nuti kijiban beeknu baay'izawwee dhaloota keenyarraa jechuudha. Namni gaafa kijibus dura dhaabbanna. Osoo dhugaa dubbatte dhufeen dubbadhu waan kana. Akkasii ifiifis dhibbatti lax gootee anis lax goonee qaallicharraa. Maqaa sabboonummaatiin lax gootee lax goonee jechuudha. Ee akkasi qabadhaa. San booda qaallichi warqii guddoo kanatti erge footoo kaasee. Ummaateetiifin ergaa intala haadha sabboontu ergite tana warqii uwwisuu qaba jee qaallichi. Aniin tiyyaan fayyaaleetti dhabeete dhaqeetiin ifiifi miti dullattii maaltu waa bitaaf isa warqii maal bitaniif tanaaf qaalichi warqii natti ergee fayyaaleettummaa kiyya dhaqee miskiinummaa tiyya footoo qaalichi na erge laal ummaateetiif warqii sii bita jee qaalichi kun warqii kana namatti makiinaan warra keetitti erga naan jee waa waggaas 4 duran isin hin jeeban naan jee jeetiin dhaqee wal mari'adheen waan gara qabachuu dulloonni garatti waan qabatuuti miisxara dhaqee itti hime jechuun warqii itti geessee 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 itti dhaga'ama jenne isiifillee ergisiisuuf deemne. Qaalichi nu warqiin ergine achumaan bate. Qaalichi warqii hin ergine achumaan bate. Harargeen teenya qaldii wayi beeytire ka'ee bate jechuu. Dubbiin tana guyyuma lameen tana waliin haasofne mucaanis keenya warra harargeeti jechuu saahiba kiyya mucaa wal beeknaa fiduu hin danda'attu ashii. Doraa 300 maalii anaa si ergisi sababa kiyya si ergame maalee nu. Gabbaasi mee ati rabbii sodaadhuti. Rabbii sodaadhu gabbaasi.